Nama afeera, copy link godha. Oduu namni hundi dhaga'uu qabu, waan namni hundi beekuu qabu. Brain storm goona, sammuu nama keenyaa waa hubachiisuudhaaf, waan addeema akka dhageessan, akka bartan, waan takkaan dhagahiniin isinii himuudhaaf deema. Arra aangoota fiifi fakkaattee. Aangooti fiifidhaa moo eessaa rubuuti eegan buleessa? Eessaa rubuuti eegan rubuu caffee raammis? Eessaa isaanii wal madina iddoo biyyiiti? Okay, share godha. Copy link, ammallee copy link godha. Nama afeeraa, yaama. Ijoollee tapha jirtuun koottaa, dubbii fardii jiraa. Caffirraa waa dhagaadhaa jiin. Okay. Copy link, copy link. Hiriyoota keessan biraan ga'a. Hiriyoota keessan biraan ga'a. PP irraa meeqa nyaattee, ciroo baadiyyaa waa wayyaadha. Okay. Gaafii kanaa saniin fedha, gaafii kanaa yeroo jettan. Waa wayyaa irraa fuudhi. Copy link. Copy link heddummaadha. Wanni cafeen as isiif gaariidha. Yooni nama dhaguu barbaadu yaamtanii dhageessiftan, keessattuu nama waa hubatu yoo dhagaadhaa deeme hedduu bareedaadha. Anaafii miti. Share አድርጉ ለጠቅላላ ኢትዮጵያን፣ ለአማርኛ ተናጋሪ፣ ለአፋን ኦሮሞ ተናጋሪ share አድርጉ። ሁሉም ይስማ። Share አድርጉ። Share godhaa, share godhaa. Okay. Thank you. Fayyaa taadhaa jira keenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam jirtan, nagaa fayyaadhaa? Harka fuunee. Itoophiyaan eega gaggaragaltee bubbulee jira. Waan warri PPdhaa dubbachuu hin barbaanne, icciitii akka baatu hin barbaanne waan isin himuu jira. Addunyaadhaa fi Itoophiyaa iddoo maaltu deemu jira? Itoophiyaa keessatti maaltu deemu jira? Lolli maanta na faannoo jedhan kun akkuma tuffata kanatti ilaalamaahi. Itoophiyaan arra humna akkam qabdi? Lafti Horn of Africa kuni addunyaan hoo maaliif barbaadde waan jiru. Guyyaa isii dura bakka bu'aan North Americaadha, USAdha, Itoophiyaa dhaqee Abiyyi baqate. Irraa dheessee san dura baatii 2 geenyeen si'aa dhaqanii Raashaadhaa wajjin waliigaltee addaa godhanii, suni Ameerikaadhaan wal dhabanii silaa Raasharraa fuula kajeeluu gargaarsa barbaadu agarsiisa. Waan kanatti Ameerikaa itti aartee jirti. San gubbaadhaan lafti Horn of Africa yookaanis gaafa Afrikaadha jedhan kuni istiraateejii bareedduudha. Lafa naannoo sanii, keessattuu Middle East to'achuudhaaf istiraateejii gaariidha. Warra humna qabuuf, Ameerikaadhaaf, Raashaadhaaf bakka gaariidha. Ameerikaan Itoophiyaa yeroo dheeraadhaaf akka diigamtu barbaadan turre, garuu ammaan tana Itoophiyaan diigamuun murtooytee jirti. Duraanis diigamtee jirti. Itoophiyaan diigamuun, biyya shan addaan tahuun murtooytee jirti. Jala muranii jiran Itoophiyaan diigamuudhaaf. Duraanuun jirtu diigamtee jirti. Ama 27 TPLF naannoon addaan qoodamaniiti namuu naannoo fi qabaachaa ture. Eega TPLF kaateen booda naannoon kun kara biyya ta'utti cillaayeffatteeti namuu cichee qe'ee ofirratti yookaan naannoo ofirratti loluudhaatu argame. Sabboonummaan naannoodhaa, namni sabummaadhaan garanuutu ol baadhaa dhufte. Kana keessa dogoggorri Abiyyii fi aangoonni PPdhaa dalagan Itoophiyaan bittinnaa'uudhaaf sababbii ta'anii, sababbii akkamitti ta'anii waan jiruun gaggabaabsee isinii hima. Gaggabaabsee maaltu deemu jira, arra Itoophiyaan ilaalcha addunyatti akkamitti ilaalamti waan jiruun, waan hin dhagee waan hin dubbisarraa addaan babaasee isinii himuu barbaada. Fayyaa ta'aadha. Ammallee copy link godha. Yeroo lama lama dandeessan sadi godha, copy link naa godha. Namni hedduun haa dhaga'u. Abi dalagaa biyya diigu jira, maal dalagaa maali jira? Dalagaa biyya diigu Oromoodha jenne irra naannoo inni. Eegan galiniif xiqqoo gaqqabneeti laalla, gaqqabnee laalla. Copy link godhaa xiqqoo malee 300n ga'a. Copy linkii 300n ga'a. 300n ga'a copy linkii. Biyya ka diigaa jiru sihii. Itoophiyaa gaa. Itoophiyaan waan diigaa kaasira isa. Maaliif hin diigne? Itoophiyaan diigamuu qabdi. Gammadeen dhufee maantan diigamuu si dhageenyaan bar gammadeen dhufee gaddaan dhufne. Itoophiyaa diigamuu irraa hin gammada kaasiraa isa. Qabsoon dur godhaa ture akka Itoophiyaan diigamtu, ammaas gaafa Itoophiyaan diigamtee kun dhago gammachuun tiyya hangan qabdu. Diigamuudha qabdi, yes, of course. Sanniin deeggara, waan irra dalagaa ture, qabsaan ture Itoophiyaa diiguudhaa fi Itoophiyaan hogguu diigamte hedduudhaan gammada. Alright. Okay. 300 guutaa. Copy linkii 300 guutaa. 40 fi 35 fi guutaa. Ati biyya maalitti beeytaa afran? Okay. Alright. Namni keenya yeroo hedduu balaan guutti buute if arka. Baaragee lafaa haa. Waan itti as deemaa halaalatti ilaalee ifirraan arku. Kanaafi addunyaa kanarratti namni waa xiinxaluun jechuun if duratti waa yaadee arkuudhaa jechuudha. Kanaafi warri waa xiinxalu warra waan xiinxalleef waa xiinxalee addaan baasu jechuudha warra. Waan addan bahin addaan baasuu jechuudha, hiikaan isaa waan biraatii miti. Akka ulamaa'in waa gartu gartee akka ambiyoonni waa arkanitti waa'ee poolitikaadhaa kana warri poolitikaadhaa if duratti arkaa jechuudha. If duratti arkee warra waan hubanneef jara keenya wanni addeemaa jira kanaa jee addaan baasaafii jechuudha. Xiinxaluun baanaan hanganu waan biraatii miti. Itoophiyaatti dura waan Abiy Ahmed miscalculate godhe irraa eegalla. Miscalculate. Gaafa lola Tigraay banu osoon qophaa'een bana. Osoon security mataa isaa hin jaaratin, osoon caasaa security biyya keessaa hin jaarin, osoo waraana gahaa isaaf amanamaadhaa hin jaaratin, osoo aangoota waraanaa yookaanis hayyoota waraanaa ka isaa amanamu bakka hin buufatini jarjaree lola keessa bu'e. Gaafa lola keessa bu'u jara Amaaraa deeggaree jechuudha. Jara Amaaraa wanni deeggareef hanga gartee haati tiyya Amaaraa gaafa Nobel Prize fudhatu, haati tiyya Amaaraa, abbaan kiyya Oromoodhaa, namni Itoophiyaa bulchuudhaan malee ani saba gurguddaa Itoophiyaa lamarraa hin dhaladhee, karaa haadhaatiin uummata Amaararraa, karaa abbaatiin Oromoorraa, kanaafuu Itoophiyaa bulchuudhaan anaan malee waan jiruuni haasawee eegale. Inni kana wanni godheef jara Amaaraa kana akka ifa amansiisee akka amananii itti maxxananii waliin Tigraay dha'uu qofaaf godhe. Waan san boodaan dhufaa takka illee tiyyaan dhabiyya. Yeroodhaaf Tigraay naa wajjin dhawanii naa wajjin cabsuu malee tatti aantee dhuftu maalii itti yaadne. Jarri Amaaraa waan inni deemuuf beekeeti hayyee lola Tigraay si wajjin lolla, garuu gaafa lola Tigraay kana lolan meeshaa waraanaa saammachaadha. Waraana isaa ajjeesaa irraa hiikaadha. Meeshaa if duuba kaachaa, xiitii if duuba kaachaadha. Meeshaa gurguddaa baazuqaa if duuba kaachaadhaati. Lola kanarraa wareega haga dandametti wareega nama fi xiqqeessanii yaadni isaanii meeshaa saamanii kuufachuudha. Maaliif lola hafan qabne lola Amaaraa fi PPdha akka ta'u taa'u jarri Amaaraa duraan calculate godhee arkee jira. Kanaaf qophaa'aa turan. Amaarri gaafa Tigraay lolan afaaniin malee hojiidhaan lolaan turre. Lolatti aanu hamma tiiran kana lola kanaaf qophaawaadhaa turan jechuudha. Abiy bakkitti siyaasaan harkaa facaatee siyaasaa miscalculate yookaanis akka maletti ilaalee dogoggora guddaa keessa gale gaafa dura lola Tigraay keessa galu osoo hin qophaa'in gale duraati. Eega gale immoo allianceiin yookaan tumsi Amaaraa kan inni yaammatee waliin seene, tumsi Eertiraadhaa kan inni yaammatee waliin seene, boru hoo isaan kanaa wajjiin maaltu itti aana waan jiru itti yaadne. Jarri Amaaraa lolli Tigraay isaaniif carraa gaarii ture. Carraa gaarii. Maaliif? Meeshaa waraanaa kuufachuudhaaf keessa seenanii icciitii mootummaa Abiy, laafinaa fi jabina mootummaa Abiy. Keessa seenanii haga beeta mangistiidhaa hundee siidhaa baruudhaaf isaaniif carraa gaarii ture. Maaliif? Yeroo sana amanamoon warra Amaaraati. Warri Abiyyi dhiyaatu warra Amaaraati. Warri icciitii Abiy beeku warra Amaaraati. Warri meeshaa galchuudhaa fi baasuu keessatti qooda guddaa qabu warra Amaaraati. Kana keessa isaa wajjin koflaadhaa nama isaanii naannoo Amaaraa dargaggeessa jiru hunda hidhachiisanii lola kanaaf qophaa'anii taa'aa jiran. Dhageeffadhaa. Tigraay kalee Amaaraa fi Eertiraa wajjin dhawaa ture, dhiibbaa waliigalaa jettan warra Westiidhaa fudhataniiti, garuu waraana 260,000 ol kan hidhatee taa'u jiru, kan caasaa keenya jala hin jirre qabna jedhee Geetaachoo Raddaa gaafa as ba'ee dubbatu ashmuriidhaan, nutis rafaadhaan jirru, waraanni keenya kakalee lolaa ture sun ammallee lafa jiraa jechuudha, beekadha. Kana guyyaa isa dura jedhe. 3 days ago waraana humna hidhatte, humna leenjifamte 260,000 ol kan jalatti bulaa hin jirre, kan ifiin bulaa jiru lafaa qabnaa jee dubbate Geetaachoo Raddaadha. Namni gowwaan hay mootummaan naannoo Tigraay wal dhageettii iddoo hin jirtu, wal dhabbii iddoo jira, waliin galanii waraanaa fi mootummaa akkas fakkaata. Garuu Geetaachoo Raddaadhaa isumaatu hoggana, isumaa quba qaba waa hunda. Jari tokkummaa dalaguu jiran isaan wanti jechuu barbaadan, gaafa Amaaraa fi isin wal dhooytan, gaafa wal laafiftan, nutilleen ni jirraa, humni teenya takalee sun ammallee lafaa qabnaa jechaa jira jechuudha. Meeshaa gurguddaa booji'an hunda Tigraay keessaan baane, waraanni Tigraay kan lolaa ture sun hundinuu achi jira waan taa'uuf waraanni sun isiniif himuu deema. Waraanni sun maaliif qophaa'ee, maaliif taa'u jira? Meeshaan gurguddaan waraana Abiyyirraa booji'an sun maaliif ammallee Tigraay keessa jira waan jiru xiqqoo booda isiniif himuudhaa deema jechuudha. Meeshaan Amaarri kilaash haaraa Abiy galcharraa qabee, meeshaan Amaarri waraana Abiy duubarraa dhawaadhaa irraa hiikaadhaa ture, naannoo Amaaraa keessa dargaggeessa hunda hidhachiiseeti achi biraas kutee maal godhe? Achi biraas kutee Oromiyaadhaa fi naannoo kibbaa keessatti dargaggoota Amaaraa xiqqoo xiqqoon leenjisaadhaa, naannoo Amaararraa sababbii adda addaatiin karaa Oromiyaadhaa karaa kibbaa naqaadhaa turan. Warri seena kun ammaas qe'ee bakka jirutti magaalaalee gurguddoo jiran hunda keessatti leenjifamaadhaa ture. Finfinnee keessa waraanni Faannootu gubbattee idaame, Finfinnee keessa waraana hidhatee leenjifamee taa'uutu jira kana biqoo qabu. Maaliif? Securityn Abiy dadhabduudha. Itti gahuun dhaqqabne. Damee tikaa ammaasii kan hogganaadhaa jiru nama Amaaraati. Abiyyi wajjin koflaadhaati nama isaa akka hidhatu, akka leenjifamu, akka accessii meeshaa waraanaa qabatu, akka meeshaa waraanaa laaftutti kara Oromiyaadhaa galu ka godhaadhaa jiru itti gaafatamaa damee tikaa warra Amaara Abiy muudi kanaatu dalagaadhaa jira. OPDOn teenya maaliif jirti? Nyaattee gagabbattee fooqii Tigreedhaa ol saamuu, qabeenya Tigreedhaa ol saamuu, lafa qotee bulaa fi saamanii gurguruu, lafa Oromoodhaa, lafa uummata isaanii, lafa uummata Shawaadhaa saamanii gurguruu, dallaalummaa, waa nyaachuu, foon dheedhii nyaachuu, wiskii dhuguu, makiinaa haaree eenyutamiin bitadhaa kana keessa gala. Within this short time, yeroo gabaabduu kanatti, OPDO wanni isin godhaa jirtu, aangoonni OPDOdhaati guutuun siidhaa wanni godhaa jiran, makiinaa haaree jaallabalu galfatee anoo maaliin galfadhaa, kabajamoo abaluun makiinaa akkanaa bitatee an makiinaa akkamiin bitadhaa, arra bara hoteela kamitti bashannanna, hoteela kanaa dhayna, hoteela kanatti wiskii dhuyna, hoteela kanaa foon akkanaa jira, hoteela kanaa nyaata haaraa akkanaa dhufe, reesturaantii akkanaa banamee malee OPDO waan takkallee waan quba qabdu takkallee hin qabdu waan biyyarraa. Dhageeffadhaa. Jarri Amaaraa garuu beeta mangistii keessa Abiyyi wajjin taa'eeti, Abiyyi wajjin wiskii dhugaadhaa, Abiyyi ilkee koflaa agarsiisaadhaa, nama fi duubaan hidhachiisanii jaaraadhaa gurmeessaa leenjisaa turan. Beeta mangistii keessa taa'aniiti waliigaltee mootummaa Eertiraadhaati wajjin akka mootummatti godhanii, mootummaan Eertiraa irraan tana lolamma Faannoodhaa kan namni tuffatu kana mootummaa Eertiraadhaatu duubaan jira, dhageeffadhaa jira keenya. Namni keenya hedduun hubatu. Lola Faannoodhaati miti. Lola Eertiraadhaati. Abiy. Akka toleweeti dhiyeenya kana 2 weeks ago lakkii fannoodhaa wajjin waliif hin galaa, lafti Walqaayittuun duruu warri wastiidhaa kennaa nuun jedhanii beellama seenne, yoo Walqaayit tana Tigraay kennine isin rakkoon qabdanii, Wallaggarraa walakkaa takkasiif kenninaa nu dhiisaadhaa jee kadhachaa jira fannoo. Miidiyaa gubbatti akka waan tuffutu fakkaata. Duubaan garuu kanaa deemaadhaa jira. So jarri kuni wanni kalee ama 27 ergamaadhaa turanii edaa mi'aan ergachuudhaa tana qabdii isaa wanni arkan dhandhama gartee makiinaa haaree oofuudhaa, hoteela adda addaa dhaqxee foon dheedhii nyaachuudhaa, wiskii dhuguudhaa, makiinaa haaree moodela jirtu hunda naqachuudhaa. Look, qabeenya Tigreen irraa deemte wal saamuu san qofaa miti. Kalee qabsoon nuti godhaadhaa turre lafti qotee bulaa Oromoodhaa saamamuun haa dhaabbatudha. Lafa qotee bulaa Oromoodhaa saamuu dhiisaadha. Akkasii bar fincilli qeeroodhaa master planii Finfinneedhaa yookaan naannoo Finfinneedhaa mormuudhaaf bar eegale. Master planiin naannoo Finfinneedhaa galma gahuudhaa miti. Dachaa ta'eeti lafti qotee bulaadhaa maal Tigreen gurgurtii miti. OPDOn qotee bulaa irraa buqqaaftee hiyyoomsitee lafa eenyuutu eenyu abaloo hangam saammate. Ana gaminnaaf lafa meeqaan saammadhaan nama Finfinnee keessaa lafa 200 qabu jira. OPDOn. Wanni isaan yaadaadhaa jiran biyya tana akkamitti dandamachiifna? Oromiyaa akkamitti dandamachiifna? Itoophiyaa akkamitti naga goonaa? Diinagdee biyyaa kan akkamitti kaafnaa osoo hin ta'in eenyuutu eenyurra saammatee dorgommiin OPDO hedduu jirtu kanuma, waan biraatii miti. Qoonqoo jala fiigaadhaa jiran, lubbuun namaa taphaa turan kaanne ka qoonqoo isaanii dura dhaabbatanii jeesan ni fannisan. Dorgommiin isaanii dorgommii nyaataati. Then amma gaa maaltu ta'e? Amma dhiibbaa alaa dhufe. Kalee jajjaranii farraman Tigraay wajjin naga buusu, akka Waraana Bilisummaa Oromoo wajjin naga buusu. San keessaa garuu Tigraay wajjin hatattamatti ka godhan mallatteessan dirqamaniiti. Kan mallatteessan lafa Walqaayit deebisanii baajata amata 2 kan irraa dhaaban kafalanii fi diinagdee achitti qisaasan bombiin dho'an deebisanii ijaaranii lammii Tigraay ta dhumteef tan sexual abuse taateef, warreen fayyaadhaan miidhameef compensate godhanii gumaa isaanii kafalanii fi nagaya uumuudha waliigalteen. Dhageeffadha. Abiy Ahmad sanis godhuu hin dandeenye. Maaliif? Biitti harkaan lafa qabattee jirti. Gargaarsa keessaniin barbaadaa kan hunda godhuu hin danda'uu jeeti Ameerikaa irra miira kufe. Ameerikaan guusee dura akka dhageessetti wixii irra keesse ama tokkoon achi hiisite. You cannot get a penny. You cannot get a single penny from America. From the West actually, not only America. Biyya West irraa penny takka hin gartu, hanga waan jenne hojiirra oolchitu sumuunii takka hin gartuu jedhaniiti extend godhan. Wixii irra kaan jechuudha. Amma wajjaasoo gaafa dhaqan bakka bu'aa Ameerikaa argite ni baqate jechuudha. Irraa baqate, hidheeyse. Dhokateeti achuma dhokatee beekamisi deemee dhaqee ganda dhokatee inni kutee jee irraa gaafata. Maaliif? Gaafii gaafatamuu deemuu jira jara keenya. Dhageeffadhaa. Dhageeffadhaa. Itoophiyaan bittinnoo itti guun isiniin jiru. Itoophiyaan diigamtee jirtii guun isiniin jiru. Isaayyaas nama Horn of Afrikaa kana jeeqaadhaa jiru ta'uu addunyaa guutuu beeka. Isaayyaas is the founder of Al-Shabaab. He is a troublemaker in the Horn of Africa. The whole world knows, the whole world knows Isaias is the founder of Al-Shabaab and he is the one who is destroying the Horn of Africa. Dhageeffadhaa. Addunyaan guutuun kan inni beekti. Ammoo wanni murteessan maali? Isaayyaas dhabamuudha qaba. Abiy dhabamuudha qaba. Kana booda sabaa sablammoonni Itoophiyaadhaa amma Oromoodhaa fi Amaarri yoo dhufee qabate, Oromoon jala bulti? Jalatti hin bultu, ni beekanii. Tigreen deebitee yoo qabatte, Amaaraa, Tigree fi Oromoon jala bulanii? Tokkollee jalatti hin bulu. Here is the solution. Dhageeffadhaa. Furmaanni as jedha, dhageeffadhaa. Eertiraa dhawanii, Tigraay fi Eertiraa tokko godhanii, Eertiraa Tigraay harka kaanii biyya takka godhanii jechuudha. Qalbii dhageeffadhu, waraabbadhu. Waan Caffee Raammis jee kana itti addeemta, qalbiidhaan dhageeffadhuutii waraabbadhu, akkana deebitee dhageeffattu. Eertiraa fi Tigraay Isaayyaas dhawan, shakkiin godhina. Isaayyaas waan inni Raashaa dhaqee haasawe against America. Namni afaan faranjii beekta dhageeffatanii, waan inni Raashaa dhaqee haasawe dhageessanii. He was making a plan to destroy America. Isaayyaas Afawarqii. Sanuu afaan faranjiitiin haase. Afaan Tigreen dubbanne. Akkamitti Ameerikaa addunyaarraa galchinaa, cabsinaa, Raashaadhaa wajjin dhaabbannee, Raashaa ati duubatti hin deebin, nuti si duubaan jirra, humna namaatiin lubbuu namaa siif kennin, waraa siif kennin, if duuban deebin, lolli kun lola keetii fi Yukreenii miti. It's about US jee. Ameerikaan waan godhu deemtu hin dubbattu. Amma ifa baate. Eertiraan hidhamti eenyuun achumaa ollaa sanii waraanni guddaan qophaa'e kun dha'uudhaa ta'a. Ka Tigraay kun. Qalbiin caqasi. Waraanni dheengadda Geetaachoo Raddaadhaa waraana 260,000 humni niikatin tanun dhageenye qabnaa kan jiru suni achumaa qophaa'uudhaaf deema. Eertiraadhaa fi Tigraay biyya takka ta'uudhaaf deemti taakka ja'a. Naannoon Amaaraa yoo danda'ame hangi lafa Amaaraa kun biyya takka ta'uudhaaf deema. Lama hin jettanii? Lama hin jettanii? Affaar sadi. Oromiyaa afur. Oromiyaadhaa fi uummata kibbaa kana walitti afur. Somaaliyaa, Ogaadeen biyya shaniitu uumuudhaaf deema. Kana qabadhaa. Biyya shaniitu uumuudhaaf deema. Irra isin deebi'u? Irra isin deebi'a? Dhageeffattanii? Yaa dhageettanii? Biyya shan. Tigraay fi Eertiraa biyya takka. Naannoon Amaaraa biyya lama. Affaar sadaffaadha. Oromiyaadhaa fi warri kibbaa akkuma goone gooneeti biyya takka goona. Ogaadeen biyya biraa goona. Biyya shanii jechuudha. Biyya shan. Itoophiyaa dandamachiisuudhaaf dantaa keenyallee, dantaa mootummaa teenyallee achirratti eeysisuudhaaf furmaanni irraa maayyiidhaa Itoophiyaa bakka shan godhuudha. Oromoon central governmentii Finfinneedhaa qabatee naannoo kibbaa kanaa wajjin mootummaa takka ta'ee itti fufa. Achirratti garuu beekadhaa, kan gu'amu OPDOn keessa hin jirtu ani hin jenne. OPDOn keessa hin jirtu. OPDOn siyaasaa ala baatee jirti. Siyaasaa ala. Akkuma Mangistuu Hayilemaariyaam ka'ee kutee waraanni isaa tokkolleen addaan bittinnaa'ee hafetti, waan biyya diiganiif isaan kun warra harki isaanii duubatti hidhamee boru gaafatamuudhaaf taa'u. Akkuma ijoollee dheengadda Shawaa fi Olkaheetti harki duubatti hidhanii rashanetti, isaan kun warra gaafatamuudhaaf taa'u, Abiyyi irraa eeganiif. Hin dhageessu? Dhageessu? ሁሉም የእጁን ያገኛል። ሁሉም የእጁን ያገኛል። An kana guun dhaga'u. Gammaduu qofaa miti, niin gaddeesse. Maaliif? OPDO akkatti anfariirtee waan nyaataniif akkatti achi foontu jira, achi maaltu jira jettee akka tole tana osoo nyaatteen quufin asirra dhaabbachuudhaa deeman. Osoo nyaatteen quufin as gubbaa dhaabbachuudhaaf deeman. Kun nama gaddisiisa. Silaa Oromoodhaa silaa nyaatee quufanii guyyuma tokko gartee quufna jedhanii gatta'anii deeqqifatanii silaa gaarii. Isaanii amma dura anfariiree akka fiigu akka waan isaa murtiin akkanaa gubbatti murtaa'uun nama gaddisiisa. Garuu ummanni keenya nagarkachuudhaaf deema. Diidii kana hunda kan wajji godhamaadhaa jiru garee biraa, garee Oromoo ta biraati. Garee takka maqaan dha'u, gareen takka woboodha. Waraana Bilisummaa Oromoodhaati. Dhageeffadhaa. Garee taan maqaan dha'u yeroodhaaf. Gareen takka garuu Waraana Bilisummaa Oromoodhaati. Kan nageenya waaraa Oromoodhaa fi ummata Oromiyaa keessa jiraatuuf, ummata ollaa Oromoodhaatiif nageenya waaraa akka fiduu danda'u hangafummaadhaan kan filatame Waraana Bilisummaa Oromoodhaati. Dhageessanii? Irraan deebi'aa? Dhageessa moo irraan deebi'a? Waraabbattanii? Waraabbata moo irraan deebi'a maal takka? Irraan deebi'a? Nageenya waaraa ummata Oromoodhaatiif, nageenya waaraa ummata Oromiyaa keessa jiraatuuf, nageenya waaraa ummata ollaa Oromiyaadhaa jiraatuuf kan fiduu danda'u hangafummaadhaan kan filatame Waraana Bilisummaa Oromoodhaati. Kun jaarmee biraati kan ammaaf maqaan dhoyne. Mootummaa Abiy amma hoogganuu wajjin haasonni godhamu akkaataa itti kanarraa hiiqan qofa haala mijjeessuudhaaf. Wanni qaallichi Ameerikaa bakka waan Ameerikaadhaa dhiyeenya kana dhaqeefis haala mijjeessuufiif dhaqe. Abiy waan kana beekuuf baqatee jechuudha. Abiy waan kana beekuuf garuu bara Abiy niin quudhaaf jeynummaadha yeroo garee. Wallaa jeynummaan niin quudhaaf. Jeynummaa Oromoo isa beekadhaanuma qaba. Akka itti faayidaa hin beekne malee jeynummaa Oromoo isa beekadhaanuma qaba. Garuu akka itti faayidaa hin beeku. Irra kaan du'ee bada malee waan itti hafe san numa wareegamaaf. Jeynummaa isaanii hin quudhaaf, garuu qaallichi Ameerikaa wanni dhaqeef jaran isin biyya bulchuu hin dandeenye. Siyaasaan teessan tachi tarkaanfattuu miti. Hin dhageettu. Saba biraa ifi wal nyaachuu bira kuttaniiti saba bira wal nyaachuu jirtanii. Ummata Oromollee akka sabatti maqaa yakkaadhaa jirtan. Itoophiyaa keessatti eega isin dhuftan kufaatii biyyaa malee waan wayyaa waan garre, ummanni jiruun itti ulfaatte, diinagdeen biyyaa cabe, lola tokko keessaa baay'ate, torbaan tokko osoo hin lola biraa keessa galta. Haala kanaan fuuldura lola eenyu wajjin banuu teessa waan jiru hin beeknu. Kanarraa maquudha qabdaa. Akkuma CIA'n dhayxee Mangistuu Hayilamaariyaam gurratti saastee, guyyaa adii maraachitee, helikooftariin biyya irraa jee badetti Abiyyi illee godhuudhaaf deeman jechuudha. An kanan gaddu duraa itti himaadhaa ture, lafa jalatti himaa ture. OPDO biyya bulchaadhaa jirtan, ummata bulchaadhaa jirtan. Nama jeeftanii salfii gubbatti ka'u, ijoollee daa'ima jeeftanii salfii footoo gubbatti ka'u tan mana qotee bulaa gubu, lafa qotee bulaa saamu, anfariirtanii beelaan akka awwaanisaa jettee olii gad fiiguu tan. Wanni kun isin hin baasuu, gattaa'a jenneeti itti himaadhaa turre. Itti himaadhaa turre. They never listen. They never listen. Wanni as deemaadhaa jiraa kana. Wanni dubbachaadhaa jiru kana. Maallaqa. Chaayinatti print godhee Abiy tolchee xayyaaraa dhugguun Finfinnee bu'e, akka tiitichatti irra wal fixan. Bara silaa maalli biyyaa print godhaame, akka tiitichatti irra wal fixaniiti addaan guuratanii tattaa'an. Waan biyyaa quban qaban. Uummanni kun maal nyaata? Uummanni kun gibira nuu kafala? Uummanni kun lammii biitanaati? Ka nyaachuu qabnu qofaa miti. Nu achitti uummanni hafee OPDOn quban qabdu. Quban qabdu. Akka waan umurii isaanii guutuu nyaachuudhaaf ta'anii. Eega waa nyaachuu quban qaban. Sigalee kuni arragaa osoo rakkina uummataatii boonyuuti kalee maaliin jedhe? Haala kanaan OPDOn tun Rabbiin gartee waan ammaa tana hin dhaabbatu. Hin dhaabbatu. Osoo ooleen bulle si garsiisa. Waan isaan Oromoo godhan, ijoollee shuguxii morma farisanii Oonag Shane jedhanii irraa shalantan. Laata jarri kuni dheeshan illee bakka dhaqan hin qabanii. Akkam tahuu ta'aniin hedduun yaaddawaadhaa ture. Inumaas Amaaraan fakkaadha. Moo OPDOn fakkaadha guunee kaloota rakkeessan. Iflaayitiin OPDO ibsee eekamu. A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Wudeetti hin kaa'in aboo. Ana akkumatti yeroo yaadda. Keessattuu ariinni as gubbaa sun OPDO wantaa na fakkeesse. OPDO illee tarraa gidii na fakkeesse. Wayyaadhaa miti. So jara keenya, dubbiin jirtana. It's not easy. Waan laafa laaltanii arra miidiyaan waan kana xiinxalee isinii gabaasu hin jiru, tanaa dhoyyaadhe. Miidiyaan waan kana xiinxalee isinii gabaasu hin jiru. Miidiyaan Oromoodhaa hundinuu dadhabaadha. Namni keenya lola kanaaf bakka guddaa kennee haasawaadhaa hin jiru. Miidiyaan mootummaadhaa beekaatii waan kana awwaale. Silaayis kufaatii fi mootummaan hin dubbattu. Mootummaan kanaan nu jiraa, kufuudhaaf deemnaa hin dubbattu. Hin dubbattu. Dhugaan deemaadhaa jirtu, Itoophiyaan duruun jirtu bittinnooyte, amma biyya shan ta'uudhaaf deemti. Biyya shanan keessaa Oromiyaa hundeessuu, tasgabbeessuu, Oromiyaa ijaaruu keessatti Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa if qopheessuu qabe. Waliin isilleen rakkoo keessa keessanii fudhadhaadhaa walii hima. Ba'aan Oromiyaadhaa isin gubbatti kufuudhaaf deemti. Ijoolleen teenya dargaggeessi hidhadhaatii Waraana Bilisummaa Oromoo wajjin dhaabbadhaa. Ijoolleen dargaggeessaa hidhadhaa, ammarraa yoo carraa argattan Waraana Bilisummaa Oromoodhaa wajjin dhaabbadhaa biyya keessan dandamachiisuudhaaf. Kun dhaamsa kiyya. By any chance namni keenya kabarate biyya keessaa dafaa hatattamaan Waraana Bilisummaa Oromoo dabalamaa. Rakkoo keessaa qabnu suuta furan, rakkoo feenaa qabaannu. Rakkoo feenaa qabaannu. Dhaaba Oromoodhaati. Arra waan jiraa hundarra irra wayyaan isa. Rakkina fedhaa qabaatu. Rakkina fedhaa qabaatu. Badii fedhaa qabaatu. Garuu waan takka wanni shakkii hin qabne, Addi Bilisummaa Oromoodhaa yookaan Waraana Bilisummaa Oromoodhaa uummata Oromoodhaa gara jabina kanaa irratti raawwatu never, never. Maaliif? Isaan dhaabbatan, isaan keessaa ban, isaan irraa nyaatan, isaan irraa dhugan. Gara jabina kanaa daa'ima jeesaadhaa footoo selfie katti gubbatti kaanii hin godhan. They will never do that. They will never do that. Kan hin godhan. OPDOn daangarraa baate. Daangaa namoomaatti dabarte. Kanaafuu wanni isi dhaamu, akkuma isin himetti, Itoophiyaan bakka isheetti daambuudhaaf deemti. Amaanaan Oromiyaadhaa Waraana Bilisummaa Oromoodhaa harka kaayamuudhaaf deemti. Dargaggeessi biyya keessa jirtu, dargaggeettiin, qeerroo fi qarreen, kabaratte wallaalaan, yeroon kaatee qawweedhaa wajjii wal bartu ammaan tana. You need, amma dirqama, filmaataa miti. Filmaataa miti. Qawweedhaan wal baruun ammaan tana eessatti Waraana Bilisummaa Oromootti hin dhayita. Boru safetyn mataa keetii sodaadha. Safetyn qe'ee keetii, safetyn ilmaan keetii sodaadha. Obbolee keetii dhaggeeffadhaa. Dhugaa dhooliin nageenya maatii keetii. Nageenya qe'ee teetii sodaadha. Arra waan kiristaanota Oromoo lugguma dhuftee gartee isin gubbaa keessa arguudhaaf teessanii, lolli kun gaafa Oromiyaa seene magaalaa gurguddoo Oromiyaa keessaa lola banamuudhaaf ta'a. Roobee keessaa, Dirree Dhawaa keessaa, Ciroo keessaa, Amboo keessaa lola banamuudhaaf ta'a. Mana Amaaraa hunda, dargaggeessi Amaaraa hundi bakka jirutti Oromiyaa keessa hidhatee taa'u jira. Qawwee isaa awwaallatee. Counting down. Sa'aa eegu jira. Sa'aa. Deeqaa. Kaa jedhan. Maaliif? Saadha eegaa jiran. Ka'i dhukaasii. Dirqama qofa eegaa jiran. Ammallee sarkaama jirutti Oromoodhaaf waraana Abiy moo waraana Marrooti abdattaa hoo siin jedhan, mee kam abdatta? Mee natti hima. Mee Oromoo kamtu save godha? Amma yooni civil wariin keechitti kamtu save godha? Mee naa hima. Honestly, mee naa hima jira keenya, dhugaa dubbachuudhaaf. Kamtu laalaa Oromummaadhaa irra qaba? Mee natti hima. Kamtu laalaa Oromummaadhaa irra qaba? Mee natti hima jira keenya, rabbii jaa. Tanuma qaan itti himaa. Mee naa hima. Yooni waraana Abi jette, Abi waraana waan qabu raawwatte. Waraanni hin jiru. Waraana Shimallis xiqqoo qaba. Ana gaafadhu. Ana gaafadhu. Waraanni Shimallis qabu sabboonummaa illee ni qaba. Dhageeffadhaa. Shimallis waraana xiqqoo ni qaba. Waraanni Shimallis qabu suni ijoollee Oromoodhaati, sabboonummaa illee ni qaban. Kun waraana Marroodhaati. Waraana Marroo Dirribaadhaati. An Oromoodhaaf yoo balaan takka kaate, ka Oromoo tana cinaa dhaabbatee Oromoodha dandamachiisaa jee abdadhu waraana Marroo Dirribaadhaati. Marroo rakkoo hidhaa qabaatu. Rakkoo keessa feetaa jiraattu. Waraanni Oromoodhaaf ummata Oromoodhaa kana bira dhaabbatee diina Oromoo irraa ni hayyisa jedhee yaadu waraana Marroo Dirribaadhaati. That's it. Kun dhugaa jirtu. You cannot deny this. Waraanni Abiy Ahmed. Mee waraana kam jaa? Waraana Abiy Ahmed waraana kam? Mucaa tokkootu, mucaa sabee tokkootu irra osoo waa'ee kana haasofnu marennu maal naan jaa? Yaa Caffee, waraanni raayyaan ittisa biyyaa Oromoodhaa, mucaa warra Shawaadhaati. Itoophiyaadhaa foonuma argeeti itti dabalamee naan jaa. Foon argee, zilzilii kana argeetuma zilziluma kanaaf seennee naan jedhu dur. Maaliif gaafaan ani waraanatti dabalamu TV irratti argeen zilzilii kana akkatti qorratu je zilzilii kana. Biitti been biyyi xaafiin qarshii 15,000, namni foonuu bitachuu hin danda'u. Ijoolleen qoonqoon fixxeeti foonuma kan dhaynee nyaannee firraa baafnaadhaa fi waraana biyya seenan. An TV Itoophiyaa takka ilaalee hin beeku, mee ilaala warri TV ilaaltan. Irredduu waraanaa fi foon wajjin garsiisan. Raayyaa ittisa biyyaatii fi foon waliin garsiisan jedhan. Guni an takkaa ilaale, gaafa biyya dhaqee takkaa TV ilaalu. Oduu si kubarraa ilaala. TV ilaaluudhaaf yeroo harkannee ammas ilaaluun fedhu, maa irraa dhaga? TV Itoophiyaa dhageeffadhee maa irraa dhaga? Maal? Iskittaan ilaalamu. Mee maalumaan ilaala TV Itoophiyaa irraa? Nothing. Mucaan gunaa himu irraan tana way silaan laalee hin jee. Raayyaa guufitan raayyuma gartee foon qalatee gubbaa taa'eetuma ablee mummuree waaddateetuma aaruma aara. Foonuma affeelamu garta. Ijoollee kan laalteeti qoonqoon fixxee marabaan gogganii miti way dhaqee foon kan nyaadheetuma itti dabalaman. Namni fooniif waraana dhaqe yoo qawween takka baarra ixxeewu ka'ee fiiga. Kana barcitiin. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa kun hangi jiru kaayyoodhaa fidhate. Waan loluuf beeka. Ni wareegamaa jee dhaqe. Waan wareegamuufis beeka. Wanniin ka abdatamu waraana bilisummaa Oromoodhaati siin ju'uuf. Waan wareegamuudhaaf beeksan itti amaneetii ni wareegama jee seen murteessee. Dhageeffadhaa, listen. Dhageeffadhaa. Hogguu seenu durumaanuu gaafa manaa deemu niin du'aaf manaa beeku. Waraana Bilisummaa Oromoodhaa. Niin du'aa. Waan duufis beekeeti, akka du'uu qabus amansiisee du'uudhaaf qophaa'ee manaa beeku jechuudha. Waraanni Abiy fooniif dhaqe. Foon tiifi garseeti, ijoollee gororri keessaa yaa'ee, ijoollee qoonqoon fitana gororri keessaa yaa'ee, karaa gubbaa guuranii, "Koottaa foon nyaattanii, nuti akkatti waraanni raayyaan keenya guyyarraa foon sangaa Hararii qalaa, sangaa Jimmaa qallee, foon nyaannee, kaan isa kaan waannee, isa kaan xabbasnee, isa kaan affeellannee nyaannaa." Ijoolleen fooniif dhayxe. Foon Itoophiyaa keessatti akka diamondiidhaati maantan. Akka diamondiidhaa, nama diamondii asiin beekoo koottaa guu jedhu ni hafa. Foontu jira bakka janjolee naftu. Maaliif? Qoonqoon fixxee jirti nama. Beekaa inumaan kun kana yaade, beekaatti ijoollee kana qoonqoodhaan fixanii akka ijoolleen foon dharraatee gartee foon kanaa jecha raayyaa taatu. Dhiiroo akkas godhanii waan cufaan dhadhagamaa yeroo garii. Siigalee ijoollee foonii maraachanii dhayxee jechuudha. Namni foonii qawwee hidhatee fi namni kaayyoodhaaf qawwee hidhate kamturra? You know this. Siigalee hogguuniin Caffee is back isinin jiru, don't take it easy. Don't take it easy. Siigalee Caffee is back gaafan sin jee, akkoo gartee waan missile si dho'e ilaali, PP OPDO, akkoo waan missile Raashaadhaa Ameerikaa sirra bu'e ilaali. We don't just talk. We can make a point. Ijoolleen bar duruu bargaraa babaasanii, duruu bargaraa akka dhufdhuuf jee akka tatta'an. Waan ajaa'ibaa, waan kalee namaan jennu yogguu Oromoo irra garte xiqqoo niin qaanfadhaas. Waan kalee namaan jechaa ture yogguu Oromoo irra garte xiqqoo nama dhaga'ama gartee. So mee copy linkii kumaan gaabu takka boqonnaa godhaati. Copy linkii kumaan gaame. Thank you, Arif. Mee copy linkii kumaan gaabu takka. Copy linkii kumaan gaa. 500 immaan tanaa 500 dabalaa mee. 500 itti dabalaa. 500. 500 godha. Caffee, we need this kind of agenda from you. I said I'm back bar. I'm back jechuudha, hiikaa si siin galle. Hamashannee hamashadhaa janganda keenyatti. Hamashannee hamashadhaadhaa. Itoophiyaan hin dhaqa yoo barbaade, ammaan dhaqa. I'll go next month. Bodyguardii embassy Ameerikaan naa godha. Yoo fagaatte biyya keenya irraa bahii naan jedhan. That's it. Maaltu irraan qata? Sa'a haga keessatti biyya keenya irraa bahii naan jedhan. Itoophiyaa irraa maaliin qaba? Lammummaa jijjiireen jira, lammii Ameerikaati. Yoon dalagaa dhaqe embassy Ameerikaadhaa nama naaf gooti. Waardiyaa naa godhan. Torbaan tokko achi taa'e, waardiyaa embassyn deema kabajaadhaan. Makiinaa embassydhaatiin. Si galee? 200, 200 please. 200. 100 copy link itti mudde. Ittuufi. 10 hafe. Thank you. Thank you. Kumaan geessan jechuudha. Warra yaada cimaa qaba jee yaadu sa'a dheertuu kennuun sanuu namaan beekuuf hin kenna. Namaan beeku waan kenna. Waan kana waan fuudhee akkatti YouTube irraan kaa'uudhaaf deema. YouTube irraan kaa'uudhaaf deema. Haasawaa badaadhaa wajjin kaa'uun barbaadu. Hedduus edit godhuun barbaadu. Kanaafuu nama yaada diiqaa takkatti gabaabsee yaada kennachuu barbaadu qofaan naquu barbaada. Maamni isin naqaa diiqaa takkatti gabaabsee yaada clear ta'e, yaada hedduu ibsuun feesu. Hedduu ibsanii areef akkas jettee, akkas akkanaaf hin jee, akkasii akkasii akkasii, kanaaf sababii kanaaf akkasii, no, 1 minute yaadaan dubbadheerti, diiqaa takka akkana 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 akkana, mormii taattuu deeggarsaatu akkasii dubbataa jechuudha. Isin hundinuu the same for you. Maammee Jabanaa Ilma Boruu Caaltuu Adda Bilisummaa Oromoodhaa WOBO gaafuu walitti fidan. Ijoolleen tun ijoollee Oromoodhaati. Irra hedduu warri meeshaa mootummaadhaa fuudhee harka kennee WOBOllee guddisaadhaa jiru isaan. Ijoolleen tun odeessaan qabuun bakka adda addaatti WOBOdhaa wajjin wal bonii wal dha'urra wal bira kutuudha filatan. Maaliif? Sabboonummaan keessatti. Dirqee mootummaadhaa godha malee Oromoon qawwee lafaan deeftee wal dha'u kana amantaarraa hin qabanii, yoo ammaatti harka kennanii yookaan irraa if qaban. Sadaffaadha, akka Oromootti qawwee isaan harkaa qabaachuun Oromoo ni gargaarti. Akka tasaa yoo raayyaan ittisa biyyaa akka waraana kan diigamu taate, qawween Oromoo harka jirtu Oromoodhaaf ooltii waan jiru yaada qaba. Qawween Oromoo harkaa qabdu yeroo hunda Oromoodhaaf ooltii, Oromoodha dandamachiifti. Waraanni Abiy bittinnaa'uudhaan malchiisa. Hin jiru, hagi jiru waraanni raayyaadhaa bittinnaa'uudhaan malchiisa. Gaafa bittinnaa'e ka Amaaraa yoo qawwee harkaa qabaate qawwee sana isaan dhaqaa, ka Oromoodhaa qawwee harkaa qabatu isaan dhaqaa laaluu dandeessaa jechuudha. Lammataa, wanni waraana Marroodhaatiin abdadha jiruuf kophaa isaanii Oromiyaadhaaf gahaadha jechaa jiru. Garuu waraanni Marroodhaa jiraachuun Oromoo balarraa ni dandamachiisa. Oromoon bakkatti mataa qabattu qabdi. Reefu yaamchaan godhaa ture. Ilmi Oromoodhaa kabarate. Dargaggeessi lafaa ka'ee qawwee fuudhuu bare danda'e. Ka'iitii Marroo dabalamee jettiin dhaamsi barsaa ture reefu ta'e. Wanni dhaqaatii Marroo dabalamaa jiruuf isaan san humneessuu, bakka dhugaan jirtu jabeessuudhaatu ummata Oromoodhaa dandamachiisa. Waraana gartee fooniif zilzilii yookaan xiree sigaa laalee waraana dabalatoo ta'in, warra kaayyoo qabu kanatti dhaqaa dabalamaa. Itoophiyaan boora'uudhaaf deemti. Yoon imma hulaa lafa kaaniif kanaadha. Hulaa amma warri wastiidhaa Abiyyiif lafa kaa'e. በዚህ ሾልከህ ውጣ። በዚህ ሾልከህ የማትወጣ ከሆነ መውጣቱ ሊያስቸግር ይችላል jedheetti itti dhaqan. Abiy kalee shawwadee irraa baqate. Yooni hulaa tanaan jarri karaa kaaniif kanaan OPDOn bahuu wallaaltee lola hamaadhaatu hoommalchisa. Lolli Faannoo kun yoo Oromiyaa seene, uummanni Amaaraa Oromoo balleessuudhaaf lolaadhaa jira. Oromolleen baduun barbaaddu, if jiraachisuudhaaf Oromolleen counter attack godhuu qabdi. Gaafa Oromoon counter attack goote lolli sun maal ta'a? Civil war hidhata. Civil war. Civil warii kanaaf koolaa banaa jiru mootummaa Abiyyi. Gaafa civil wariin ka'e nama qawwee qabuu dandamata malee heddumminaa miti. Heddumminni faayidaa hin qabu. Heddumminni yoo qawwee hin qabaanne, yoo meeshaa hin qabaanne, civil wariin sirra ka'e faayidaa hin qabdu. Yoo qawwee harkaa qabaattee nama xiqqaa taate, akkuma Tigraay dheengadda biyya meeqaan itti duulanii qawwee qabaachuudhaaf if dandamachiiftetti, humni xixiqqoon feete ummata guddaa feete miidhuu dandeessi. Kanaafiin qeerroo fi qarreen Oromoodhaa arraan tana yoo dandeesse dhaqiitii Marroo dabalame, WOBO dabalame, hidhadhu taa'i. Harkannaan qa'ee tee keessatti hidhadhuutii taa'i. Wanni siif as deemu jira, wanni siif qophaa'e waan gaariidhaa miti. Dhugaa kana arguudhaaf teessaa jechuudha. Wanni siif qophaa'e waan gaariidhaa miti. OPDOn waan gaarii si qopheessaa hin jirtu. Balaan OPDOn dhalte gad deemaadhaa jirti. Dhiibbaan guddoodhaa deemaadhaa jira. Laafatti laayinaa. Har'a jarri icciitii harkateeti kara hundaahu humna Abiy qabu takka takka beekan. Jarri Amaaraa kun humna Abiy qabu, Abiy eessa jabaa, Abiy zaa akkam rafaa, zaa akkam kaa, Abiy faxara maal nyaatee, hiraata maal nyaatee, jarri Amaaraa qoratee fixee jira. Tsabaayuun saayiqar fixan. Maal nyaachuu fedhaa, maal yaadaadhaa miti. Maal nyaachuu fedhaahu jarri Amaaraa jala seeneetti itti maxxanee qoratee fixee jira. OPDO quban qabdu. Akkuma reefu jee, isaan waan bira ari'aa jiran. Gaana dhalaa arihuu, foon dheedhii arihuu, lafa Oromoo irratti gurguruu, wal saamuu, dallaaluu, qabeenya Tigree wal saamuu, qawwee magaalaa keessa wal ari'uu. OPDOn busy waan biraatiin, kashlabbummaadhaan, baalagummaadhaan, corruptionaan busy, quban qaban. Jarri Amaaraa garuu itti maxxanee saganteeffatee taa'ee waan Abiy nyaatee dhugu, eessa oola, eessa bula, zaa akkam hirriibaa ka'a, zaa akkam rafaa, zaa meeqaaf rafaa fixanii jiran. Oguu lafaa ka'e ishii geetaa'e tanassu yenee geetaa yenyaa malaaktiisi gajjaniif isa duubaa garuu yoo dhugaa kana fudhanne silaayis Oromoo sammuu isii duudaadha. And I don't know. Okay. Itti fufi. Caffee, obbo Caffee, akkam jirta, naguma? Nagaan nagatti jira. Akkam jirta, naguma? Nagee nagee fayyaa nageessu. Baga naaf jiraatte, si argee si hordofaan ture, baga deebite. Mirqaanaan amma si gadhiisee natti fakkaate, natti hin lolin kaa'ifamaa yaani. Oo, bareedaadha, uummata keenyaaf sagalee ta'aa jirta, galatoomaa. Uumaa sin jedhu yaani kan dubbattu dhugaadha, hundu dhugaa dhugaa isaa jirta. Galatoomi, baay'ee nu jiraadhu. Akkanumatti maaliif PPn sagalee keenya akka hin dubbanne, uummatni Oromoo maalirra akka jiru akka hin dubbanne nurratti dhoksaa jiranii, nurratti kaadiroota asirratti gadhiisanii akka hin haasofne, akka hin dubbanne, nus kan dandeenye akka dandeenyu akka humna keenyaaf uummata keenyaaf sagalee akka hin taane nu gochaa jiranii, nu arrabsanii, nu sodaachisanii, nu biyya alaa jirra, biyya arabaa jirra, ni sodaachisanii akka hin dubbanne nu gochaa jiranii. Uummatni keenya immoo waan baay'ee miidhaa irratti ga'aa jira. Uummata keetii wajjin waan dhaabatteef galatooma siin jedha. Xiqqoo afaan kiyya caccabaadha. Intala Finfinneedhaanis. Galatoomi. Fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Thank you. Viidiyoo kiyyaa YouTubeii Caffee Show jirraan kaa achirra dhaggeeffachuu dandeessanii. Zaan qabu zaa gaggabaabduuf hin dhufaa. TikTok irra afadhee taa'ee oolu san yeroo hin qabu. Dhiifama naa godhaadha. Warreen na wajjin hirmaattan, warreen gurra naa laattanii yeroo dheeraa kana na dhageeffattan, isin hundinuu fayyaa taa'aadhaan ja'a. Sagantaa akkanaa gaafaan dandeetti isiniif qopheessaa. Updateii jiru gaafaan dhaga'ee isiniin deebi'a. Follow godhaadha, warri follow nu godhin follow nu godhaadha. Gaafa oduu argadhe niin dhaadha. Gaafa xiinxalli wanni gad laallu jiraatte asiin deebi'a. Dhiibbaa kana hundaan ni goonaa. Irra deebi'ee, I'm back. Thank you.